عبد الله بن عمر الرئيس ودي قرتي ابن عمر جنان عبد الله الربو عمر قرتي ابن عمر عبد الله كفن قبوك ايدا لغا رضي الله عنهما ابا في المرائز ربي اجالته أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قرتي لعن قرتي ني أباره ogeettii gartee rifeensa namaa waliin maxxansitu isii gartee ammaas maxxanfachuu barbaaddus gartee ergamaan ni abaare isiidha gartee ogeettii bira dheeytee rifeensa maxxanfachuu barbaaddees ni abaare walwaashimata gartee isii gartee irkoo tumtus ogeettiidha gartee irkoo namaa tumtus ni abaare intaloodha gartee ogeettii bira dheeytee irkoo tumachuu barbaaddus gartee irkoo gurraachonfachuu gartee ta barbaaddus gartee ni abaare jee duuba حديث بخاري مسلم تو حديث أي ابن عمر جنان عبد الله عمر ربوزنا ابن الزبير جنان عبد الله ربوزنا عبد الله بن الزبير وي سبق قبارة أي دارا عمري زهير عبد الله بابا أنا ابن عمر إسحاق كبير فرات كم فرات كم علم عمر جنان اسمر ربو أجل إطلاق أبقى قدمه علم عمر كم قال يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي لعنني أباره اللعن من الله الأرض والإبعاد ومن المخلوقين السب والدعاء لعن قرديني أباره إرجمان أجيتي رفين سنما نما ولم تنسي رفين سما قال أبي تنتقل جرام isii maxxanfachuu barbaaddus ogeettii bira dheeytee isii irgoo tumachuu barbaaddus ogeettii bira dheeytee magaalaa tana jira bar magaaluma dareera walma namaa tumtus mustawshimaadhaas ni abaaree muttafaqun alayhi hadiisa Bukaarii Muslimtu odeesse wanaakhudhu min alhadiisi hadiisticha maal irraa fudhanna amma hukmi tahriima haraaminaa هذه الأربعة المذكورة في هذا الحديث جري أفرن حديث كان غيظ دبتن حرام تو در وإيد نأخذ منه أما حديث كمال رافضنا أن هذه المعاصي دليل من الكبائر كما يدل عليه اللعن أكما أبارسين الرقة أبارسي لعني الرملي ويدو فارين كبائر الرملي نما دليل قرقدو دلقرت أبارسين فاميرين أكسي ججودا دلقا غنا دلقون قرده كبائر الراهي درجان حديثا متفق عليه بيض. وعن جزامة بنت وهب رضي الله عنهما أما جزامة غرده بنت غرده وهب الراهي سيودي ربي سلمان إسير راجالته قالت جزامان غرده نجده حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي بر غرده نندك جده مع أناس غرده أمة توكو وجين ergamaadhaa gartee jechaa jiru haalli mafuularraa dhufee gartee ergamaan taa'u jiraa miti katti dhaqame wahuwa yaquulu ergamaan haala juun yaadeetiin ture gartee duraan an dhorkuu gartee duraan yaadeetiin ture isii gartee hoosiftu wajji rafuurraa duuba gartee niin odeeyfadhe ruumii fi gartee warra gartee xaaliyaanii fi gartee warra faransaa keessa gartee niin odeeyfadhe jee duuba yoo isaan sanuu gartee jimaa'ii gartee godhoodha jee duuba wahunna turdi'uuna gartee ulaada'u maala gartee isaan gartee ilmaan isaanii hoosisaniin dararuu dhabuudhaan gartee argee tanaafiin dhiise jee duuba ergamaan ulaada'u ilmaan isaanii ishee waa takkallee dararuu dhabuudhaan argee tanaafiin dhiise eegana gartee ergamaa ammaas ni gaafatan bishaan lafa naquurraa jaartii wajjin gaarafan gartee bishaan lafa naquurraa ni gaafatan ergamaan rabbii gartee ni jee zaalika azliin kun gartee alwa'dul khafiyyu dhalaa jirtu awwaaluu gartee dhokotaatee dhalaa jirtu awwaaluu gartee dhokotaatee jee duuba hadiisa gartee muslimiitu odeesse jee duuba qaala tadartu rasuulallahi ergamaa rabbii biraniin dhaqee juzaamaadhaa ja'a fi unaasin jechuun fi maanaa macaati ummata tokko wajjiniin dhaqee. Ummata tokko wajjin niin dhaqee. Wahuwa yaquulu, haala ergamaan ju'ulla hoggaa nuti dheyne san jechuu jira jechuu. Haalli maf'uula irraa dhufe, ergamaan taa'uu jiraami, ergamaa irraa dhufe jechuu. Haalli haala ergamaan jechaa jiru, laqad hamamtu, yaadeetiin ture, an anhaa, ani dhoorkuu, anil ghiilati, isii hoosiftu wajji rafuu, isii hoosiftu wajji rafuurraa. Fanazartu, duubaniin odeeyfadhe Xaaliyaanii fi warra Faransaadha. Fa'izaa hum, yoo sanuu jimaa'ii godhoodha. Wahunna turdicuuna owlaadahum, ni qaddartaniif, haala dhalaaleen isaanii ilmaan hoosistuuni jaartiidhatti idaamaa jiran. Falaa yadurru zaalika, dararuu dhabuu arkeetiin dhiise laa owlaadahum shay'an, ilmaan isaanii waa takka dararuu dhabuu arkeetiin dhiise. Silaarraa dhoorku kee dhalaa luuyisistu wajjin rafuun ilmoo hin darartuu jechuu arkinaan hin firraa dhiise. Thumma sa'aluuhu, eegana ni gaafatan ergama bishaan lafan naquu irraa hoggaa jaartii wajji rafan. Ergamaan ni jee duuba, zaalika, azliin kuni dhalaa jirtu awwaalu, alkhafiyyu, dhokataa kan ta'e. Rawaahu Muslim, hadiisa Muslimii odeeyse. Ghiilaa jechuun maali jennaan, wahiya mujaamacatu rajuli imra'atahu, gurbaan jaartii wajji rafuudha, wahiya turdicu, haala isiin hoosiftuun, takkaa'uu gardee jaarsi jaartii wajji rafuudha haala isiin garaa qabduun. Amma hadiisticha kanarraa maaltu nuu fuudhama jennaan, wayufaamu minhu ihtimaamu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan akkaan yaaddahu dhaa hadiisticharraa fudhanna jee. Maal? Alaa xalabi quwwati owlaadi, jabeenya ijoolleedhaa barbaaduu irratti kaan ergamaa yaaddahu dharraa fudhanna jee. Walaw min gayri wahyin, adoo waayiin alallee ta'e la, ergamaan wahyiin alatti illee adoo ta'e, yoo kajoollee laaffisa ja'an taate, yoo waan mujarraba ka ta'u taate, ka akka ijoolleen laaffisne jabeenya ijoollee barbaaduu irratti ergamaan yaadda'u adoo wahyiin alatti illee ta'e jechuudha irraa fudhanna jee. Takka kanarraa baane. Hadiisichi waa lama qabaa mireen. Thumma sa'aluuhu gartee anil azli je, kun gartee awwaal jedho kotaadha. Amma hadiisichi kun masaalaa lamarra marsa. Masaalaan dura jaartii hoosiftu wajji rafu فإنها جائزة، kunoo ni bakka'a kun. Jaartiin uggaa ilmoo luysistu, yeroo harma luysistu kana jaartii wajjin jiraachuun ni ta'a. فإنها لا تضر الأولاد، ilmaan hin darar. Hukmi hadiisaa wanni irraa fudhannu kalamada azliidha. فإنها حرام، haraamii jechuudha irraa fudhannaa. فإن قوله صلى الله عليه وسلم في جواب سؤالهم الوأد الخفي jeemiren, azliin dhalaa jirtuu awwaaluu dhokataa tahe jeemi, dhorkaadhaa jechuudha irraa fudhannaa. Azlii godhuun jechuu haraaminna irra nu qajeelchaa kuni jechuudha. Haraaminna irra nu qajeelcha, sawaa'un kaana biiznihaa, hayyama isiitiin ta'uu, oo bigayri iznihaa. Waan malu irratti faqad jaa gartee bilistittii dhufee jira hadiisa Umar bin Khattaab keessatti. Bilistittiin hadiisa da'iifa malee, ta bilistittiidha hayyama isiidhaatiin ni ta'a kaju hadiisa da'iifa. Alaa kulli haal, amma hadiistichi wanni inni nuu kannu dhalaa azlii irraa godhuun dhorkaadha jechuudha. Kan amma hadiistichi ganaa kanaan ta'aruda wal godhu dhufa, sanichuma irratti dubbanna. Yeeyyi dhalaa tanuma eejjitu tana dirree baatee dachii jalatti awwaaluun mul'ataadha miireen. Awwaalcha akkasiiti dhokataa jechuun, akka nama bishaan awwaalee miire, bishaan awwaalee alarraa baasuun sun bishaan awwaalu. Ayyem dhalaa ta'uudhaa miti, lakkisanii waliin bakkeessuu jira malee, akka akkasiiti jechuudha malee bishaaniin dhalaadha jechuudha miti. Maal jette? Adoo waayiinillee taate, waayiin alattillee taate, ergamaan jabeenya ijoolleedhaa itti yaadda'uu jechuu san irraa fudhannaa. Adoo waayiinillee ta'uu baattee, waan tajarruba gizeenii fi ta'e, haa waan tajarruba gizeenii fi ta'e, laqad hamamtu jeemire, yaaddaweetuma lakkisee bar dubbanne. Silaanii fi silaa kadhoorkaa ta'u taate waayiin inni dhuftii homaa hin tuqu jechuu danda'a. Ayyee deemmen. وعن ابي سعيد الخدري. Abaa Sa'iid al-Khudrii irraa hin gartee odeessa Rabbi isarraa jaalatu. أن رجلا قال Anna rajulan gartee gurbaan tokko. قال يا رسول الله Yaa ergaa Rabbii jee inna lii naaf ni jira jaariyatan gabrittiidhaan naa jira jaariyataniin kun gartee ismu innaa mu'akhkhar in khabaru innaa muqaddam wa ana aazilu gartee ani gartee azliidhaan godha anhaa isiirraa hin bishaan alan naqaa وأنا waan hin jibbuuf jecha gartee an taamila isiin garaadhatti naqqabatu وأنا أريد Ammaa sanniin fadha gartee maa yuriidu rijaalu waan dhiirti feetu gartee minan nisaa'i dhalaarraa waan dhiirti feetu jimaa'ii sani kaasaniis niin fadha. فإن اليهود Ammoo gartee faranjiin taaddasu haasawaa jirti. أن العزل Anna al-azla gartee bishaan alan naquun موءودة dhalaa jirtuutti gartee awwaaluudha gartee dhalaa jirtuutti awwaaluu gartee xiqqoodha jechaa jiran. قال كذبت Haala gartee ergamaan ni jee faranjiin kijibde jee. لو أراد الله لو أراد الله adoo Rabbiin fedhe أن يخلقه an yukhlaqahu bishaan san gartee nama godhu ما استطعت mastaxaata waa ka dandeessu hin taane أن تصرفه ilboo ta'uurraa garagalchuu. رواه أحمد. حديث إمام محمد دودي أبو داود واللفظ له لفظ تابي داود أحمد قرتي معنا لا وجن جرا نسائي حديث وديس والطحاوي قرتي طحاويين ورجاله ثقات وساول الباني الباني قرتي حديث قرتي سيقوله أن رجلا قربان تكم مبام مدني حديث لا يدل الحديث خجنو قال يا رسول الله يا إرقما ربي جين إن لي إن جارية gabrittiin takka jaariyataniin kun ismu innaa mu'akhkhar jechuu bira keeysan lii khabaru innaa muqaddam kaa'inun lii jechuudha. Hasbiidhaaf dura dursa. Wa ana aazilu ani gartee bishaaniin lafatti naqa anahaa isiirraa waanin jibbuuf jecha isiin garaa qabatu ammaas niin fadha waan dhiirti dhalaarraa feetu jimaa'ii tanaas dhabuu hin danda'u. Akka isiin garatti hin qabanneen fadha akkami dubbiin Yahudaan gartee haasawaa jirti. Azliin tun dhalaa jirtutti al maw'uudatu sughraa dhalaa jirtutti awwaaluu xiqqoodhaa dhalaa jirtutti awwaaluu xiqqoo dhalaa jirtuudhatti awwaaluu xiqqoo awwaalcha xiqqaa jechuudha. Akkuma ta'an kaadilee bahanii awwaala sun kunis awwaalcha xiqqaadha jechaa jirti. قال إرجمان نجي كذبت اليهود يهودان كجبته أدوني بربين فده بشان سنما قدو أن يخلقه بشان سنما قدو ما استطاعت هندن ديسو يو ألب بازنيز أدون أقرنتو نقعني كنجا حديث برد ما استطاعت هندن ديسو علمو تورا كرقلتو أبدا بشان سيو بهز ألبوز يو ربين المو قدو فده ألو مقل ichi seenuus ilmoo godhuu dhabuu baannaan ilmoon ta'u akka faranjiin jettuu miti. Hadiisichi wal tuquu jira barkata bireen waanuma ibboo kasiin bulugni kasii jennee Muhammad isaatiif katabee jira abbaa minaa jaa mucaa isaatiif katabee gaafa duraa akkanatti laa waraquma akkanaa tanaa bar bulugni kun akkasiin muqaddimaa minaadhaa laalle muqaddimaa minaa irratti hin arge gaafa tokko dur ha jalqabaa sana buluqa kana akkas Muhammad isaatiif katabee Hafiz ibn Hajar waraquma waraqaan adoo katabuuti mucaadhaaf hin laafne ichi booda tiiyuu jabaateeti mucaatti eegana kitaaba godhee miti واللفظ له والنسائي والطحاوي وساء الألباني حديث كما ونأخذ من الحديث جواز العزل من الأمة قبرتي عزلي godhuun ni ta'a jechuun kun harkanne amma wayii bineensa dubbate gabrittii irraa kun bishaan alan naquun ni ta'a jechuu harkanne maal dubbii barbaaddan hin ta'u akkanuma dhiisa deemaan gana dhufa amma hadiisni bar kaan bitu yaana حديث جابر دي وعن جابر رضي الله عنه أما جابر الرأي قرتي سيدي ربي زر قال نجي كنا نتان ندي قرتي جمان نسافا نازل قرتي خازلي قون خبشان لنين على عهد رسول الله زمن إركما ربي غيزا والقرآن ينزل خني قرآن قرتي على قرآن ينزل قرتي بواجرون جدوبا ولو كان شيئا ولو كان الأزل أدو عزل كنت شيئا قرتي شيئا ينهى عنه وان الرار كان قدمه فنهانا. Silaa gartee quraanaatu irraa nu dhoorga, silaa quraanaatu gartee irraa nu dhoorga. Muttafaqun alayhi, hadiisa Bukaarii Muslimtu odeeyse kana. Kunoo hadiisichi kajechuu jiru. ولمسلم. ولمسلم, muslimiif ni jira. بلغ فبلغ ذلك, gartee aslii godhuun keenya kun gartee nabii rabbiitti gartee ni ga'e. فلم ينهنا عنه, ergamaanis waan nun dhoorkine, caluma jee duuba. كنا نعزله مرفوعا حكمي لا ينه مرفوعا سني حكمي كسي جرامي على عهد رسول الله جنة مرفوعا حكمي تو بينا حال قرآن بقول حال كيد لا ينزل ولو كان عزل كن شيئا ينهى عنه أدوده شيئا ججو حديثا هو الموجود الثابت المحقق في الخارج. جنة ينهى عنه لنهانا عنه القرآن. متفق عليه. ولمسلم: فبلغ ذلك نبي الله فلم ينهانا عنه, إران الأوركنه. ونأخذ من الحديث, حديث أما مال الرافضنا, جواز العزل, azliin ni tahaa, bishaan ala naquun ni tahaa jechuudha irraa fudhanna jedhe. سواء كانت من الحرة, bishaan kana bilistittii irraa neeyxu, أو الأمة, gabrittii irraa neeyxu. Waa meeqa? Lama. وسواء كان بإذنها أو بغير إذنها. Waa meeqa? Afur. Hayyama siitiin ta'uu, hayyama siitiin ala ta'uu ni tahaa jechuudha nuu kanna umuumni hujjaa miire. وقد وقع التعارض, waldhabbiin argamte, بينه وبين حديث جذامة, حديث kanaa fi jidduu hadiisa juzaamaadha. Hadiisni juzaamaadha ka dabarsine maal jedha? Awwaalcha gartee dhokataa tahee bishaan ala naquun san awwaalcha dhokataa ta'e hin jiru. Hadiisni taaruda waliin godhuureen taaruda wal godhe. نقول, ni jenna, وإنما قال, ergamaa wanni je'eef, الوأد الخفي في حديث جذامة keessatti wanni je'eef للتنفير منه, irraa baqachiisuudhaaf, azlii tanarraa irraa baqachiisuudhaaf jedhe, irraa baqachiisuudhaaf jedhe. وليس للتحريم, haraaminnaadhaafi mitii. Wanni ergamaan ichi jeef azlii tanarraa fagaadhaa wanni jeef irrumaa baqachiisu, bishaan ala baasuu san irrumaa baqachiisu. Adoo fadhiin isiin guutamin faadha namticha ala duraa baasaa mireen sanirraa waa hedduu dhoofa gaa barshariin irraa baqachiisuudhaaf, haraamii fi mitiija. Waan naaza takka ammoo akkami jennaan, dhorkaan كان في أول الأمر, أول أمر ذات, ثم نسخ بما يدل على الإباحة كما في حديث أبي سعيد, akka حديث أبا سعيد وجابر الذي نحن بصدده, akka حديث جابر خمر رجل روغنا سن أول أمر ذات. حديث جذامة kun hadiisni Jaabir kun آخر amriidhaati. Akkasi jemmi walit goonaa takka akkana jenna, takka kanummaan ejjitti awwaalcha dhokataadha jee san irraa tanfiira, irrumaa baqachiisuufi malee haraaminnaadhaafi miti. Humaan qabu, fadhu bilistittii ta'a, fadhu gartee gabra ta'a, fadhu hayyamaan ta'a, fadhu hayyamaan ala ta'a, azliin ni ta'a. Gariin ulamaa akka jedhan yoo qasdii ilmoo dheefaatiif ta'e hin ta'u, yoo qasdii gartee saniin hin ta'in humaan qabu warri juus numa jira. على كل حال amma hadiistichi ni tahaa jechuudha kan ittiin tuttuqina. وعن انس بن مالك رضي الله عنه. Amma sana sirraa hin gartee si odeessa, rabbii sarraa jaalatu. ان النبي صلى أن النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii, كان gartee ni ta'e, يطوف kanaanna'u على نسائه beela isaarra gartee kanaanna'u ni ta'e. بغسل واحد. Dhiqaamsa tokkoon gartee isaan irra naanna'u gartee dhiqaamsa tokkoon jee duuba. وخرجا. حديث بخاري مسلمي تو ديس. واللفظ لمسلم, اللفظ انت مسلمي منطوقا, اللفظ انت مسلم تونو معنى مفهوما غرتي معنى انت بخاري معنى دا وجن جرا يجود بينا. كان ارجمان نته يطوف, eega lafzii kaanaa fi mudaariini hoggaa dhufe mudaawamaa farada moo daa'im farada? Mudaawamaa farada, daa'imii miti jechuu, guyyuu akkasi jechuu miti. La barqaayituma takkittii tana baranii galuun gayaa la akka jechuu jiru garte. Kaana, ergamaan rabbi ni ta'e, يطوف kanaanna'u yeroo hedduu jechuudha malee eega lafzii kaanaati mudaari'aa fi يطوف jechuun kun kaa mudaari'aa fi eega lafzii kaanaati. Mudaari'a gartee yoonii bibide maal kanna jennaan mudaawama farada malee istimraara yeroo dida akkana ta'e jechuudha malee daa'im ergamaan akkanuma jechuudha miti. Qaayidaadha jechuudha. Kanuma qaayiduma tanaatu bighusli waahidin dhiqaamsa tokkoonii waraqaa ture mee kanaadhaan xiqqeessee bara isaa guurame. Dhiqaamsa tokkoon gartee naannawaadha beera isaarra. Walahu yawmaizin tis'a niswatin beera sagal qaba. كما في رواية البخاري، رواية بخاري حديث أنس أنه صلى الله عليه وسلم كان يطوف على نسائه في الليلة الواحدة وله يومئذ تسع نسوة. حديث بخاري كان جاء. إرجما يرو سنجيزة بيرة سقل قبايا. وفي رواية كخيزة رواية بخاري وهن 11 بيرة قد أتك رواية برا كان جاء. جمينا كمي قد أما جدو رواية لماني جنان فيهمل نعم لما قول من قال 9 نظر إلى زوجاته اللاتي اجتمعت عنده بير إساء خيس بلا ولد قبمه خبيرا جلولالي ورقرتي ومن قال 11 ورقيو مارية القبطي فا ريحانا فا جرخان اتلقى يجي جرقرتي ارقمان قال لك سيجو جرخان قرتي اتلقى تكاو قرتي روايان سقل جدو بير إساء خبيلي سادي خدتك تجدو gabraa wajji lakkooyteeti akkana jennaa miti gabraa wajji gartee lakkooyteeti amma hadiistichi maal nuu kanna jennaa wujuuba alghusli hadiistichi wanni inni nuu kannu wujuuba alghusli janaabdaan gartee wajjabu bikulli janaabatin maal jedhama janaabdaan gartee wajjabuu cufa janaabdaan raa'u egaa dhiqaamsi فإنه يكفي لكل جنابة غسل واحد. شوف جناب داسني تيوفو إقام سما تقو غيا إقام سما تقو تو غيا. فإن قوله تعالى وإن كنتم جنوبا فطهرون ليس المراد به الاغتسال لكل جنابة واحدة هندافو تك تك إقاد أجد شدامن. أما حديث كي ونني نوغن جناب دار راغرتي كامل گجون در کمال أما جناب دار تنا ولي قبدي دلا جارتي تنا براز ليته تنا براز ليته تنا دقام ستوكمان گگيسون ني دندما جچورن وخنا حديث دي أما حديث دي گرتي مال نوغن ينان جبيني گرتي ارگمادا جبيني ارگمان قبو حديث براغه سے ہم نما صدومي جے ہم نما صدومي قبا جابر ارگمان نما صدومي درجہ نبی صاحب۔